Akkam jirtu hordoftoota keenya har'a keessummaa tokko qabadhee dhiyaadheera. Keessummaan keenya sirna gadaa irratti namoota qorannoo gaggeessan keessaa nam tokko. Keessattuyyuu dhaloota Booranaa achuma keessatti dhalatanii guddataniit seenaa barreessanii seenaa kana nuun gahan jechuudha. Dr. Goolloo Huqaaliiban jedhamu. Baga nagaan dhuftanis ni jedha. Baga nagaan nu eeddan. Tole kitaaba tokko dhiyeenya kana barreessanii jirtu. The Deeper Look into Borana Oromo Culture jedha kitaabichi. Kitaaba kanatti mee tartiibaan itti deemna gara boodaatti. Jalqaba irratti Dr. Goolloon eenyu? Faana bultiin nagaa, horiin nagaa, nageenyi badhaadha. Nageenyi badhaadha. Oromoon nagaa. Itoophiyaan nagaa, duuniyaan nagaa, nagaa qabdu. Ani guddoo gammade marroo as dhufee fi maan jennaani wannan fedhu waan nami baratu. Akka nami gabbin beekum jabeen aadaa dimokiraasii Oromoo nami Oromoo ta'eef nami Oromoo hin ta'in illee gochi Itoophiyaa cufee jirti baratti. Kana gaafatan duuba maqaan kiyya Goolloo Huqaaliiban jedhanii Booran keessaa goona daacitu meegirra dhufe dudduubi yammoo karaa barannootiin hojjaa laalle barannoo waan adda addaa baradhe fuula adda addaa baradhe fuulaan tokko itti baradhe digirii qaraa Ingiliiza baradhe project planning policy irra baradhe digirii lammeessoolle achum rural social development jedhan ML achuma baradhe PhD ammoo leadership irra baradhe kadhibiin ammoo MRS jedhan MRS kunini religious studies kunini quraanii fi kitaaba qulqulluu waliin baradhe barannoota kana ammoo jireenya kiyya guddinni kaman tamaariitiin guddaa baadiyyaa keessaa Kanaaf aadaan nafa abbaatu jabeeffataa jedha Booranni. Aadaa jabeessuudhaaf gara kitaabaatti ceetan na fakkaata. Mee tanarraa na odeessaa? Aadaan yoo amma qabeetiin dubbadhe akki isaan aadaa laaltanii akki isaan caqaftaniin ilaarraa qofa don ta'inu ilgan 450 udduduub deebi'anii mata gaafasiin laalan qofa namaa galte. Aadaan tunini duri in qoram aadaan Oromoo ka undi dimokiraasii ka undi waldhaqeenna ka fulaa ka guddinisi jaalala ormaata in qoran kanaaf mataan qabatan in dedhan an akka hin deeneef waan adda addaa walitti guuree jaarrolee fulaa hedduu yaamee irraa qoradhe irraa baradhe ha baddellee akka gaddeeffatan ammallee nami egerri dhalatulleen kaamni jiruuf haa egerri dhalatulleen akka irraa baratu Oromoo qofaaniin duuniyaanu akka irraa baratu akka duuniyaan beette wanni dimokiraasiidhaan hundiisii haa dhugum dimokiraasii haan gulaan akka dansaa himu akkasiin Oromoo taate beeksisuu fedha. Tole kitaaba kana afaan Ingiliziitiin barreessitan afaan Faranjii afaan alaatiin barreessitan tariigaa seenaa kana namoonni biyya keessaa akka baraniif iyyaanne moo maaliif filattan afaan kana? Gaafii dansaa afaan kana muutiin afaan jechuun afaan Oromooleen kan Oromoo qofaatiin kan duunaa cufaati afaan Ingilizaalleen afaan duunaa cufaati amma Oromoo kan wannaan immoo afaan Faranjii afaan Ingilizaatiin barreessee fi olla keessaa ala jechuun Oromoon baratte diasporaan baratte Faranjiin baratte namni keenya Itoophiyaa keessa jirulleen barate ka Itoophiyaa jirulleen ka Keenyaa jirulleen barate ka Uganda jirulleen barate ka Ingiliz jirulleen barate yoo afaan Oromootiin qorsulleen dansa ammoo olla taate olla gartee gabaabaa taate gabaabaa ta'uun maal wanni dansaan duuna cufu ga'uu malte akkuma kitibaatiin alem cufu ga'uu malte duuna ga'uu malte lafa cufu ga'uu malte kanaafi ijoolleen Finfinnee dhalattuu afaan Oromoo beekuu baatte balleessan qabdu
ijoolleen Oromoo haa Ameerikaa dhalatee Ingiliiza dhalatee Noorwee dhalatee hojii afaan Oromoo beeku baate balleessan qabdi. Yoo immoo aadaa ofii hin beekin hin dhibdi. Maal namni akkas irrarra namni hundi qaba. Hundi keen bassaan keen biduun teen milikiti keenna Mallattoon hundi ittiin keenna beekan. Oromoo gada. Kanaaf akka namni hedduun baratee. Tole. Kitaaba kana mee keessa isaa gasseenee tokko tokkoon ilaallaa dhimma diinagdee, dhimma aadaa fi jireenyaa bulchiinsaa irratti bal'inaan kan barreessan hojii jireenyaa wajjin wal qabsiise jechuudha. Tokko tokko ilaalla. Garuma seensaatti aayyoon fuulletti mul'atan kun maal dabarsuudhaaf ilaata? Otoo keessa gadi hin seenimee. Dhuga amma kunini akkuma qarareef jedhe ilammaatiin ilaalan duriitiin ilaaluu mal nami hedduu nam warri amma moodernii kunini Oromoon gadaan dubartiin nadheen jinnata fuudhanii as keessa roolii hin qabdu gada keessa roolii hin qabdu gadaan dubartii keessa hin galchituu jedhe gadaan harki dhibbaaf dhibba dubartii galchi. Tun haadhiti haatiti gadaan mojji haatitiyyaa akkuma saayikilii sirna gadaa gireedii jala qabdee dabballee jira gammee gurdoo jira gammee didiqqoo jira kuusaa jira raaba jira gadaa jira yuumoo jira ka'ee dabartee ati amma yaayyuu ritaardii taatee jirti. Tanaaf dubartiin akka jaba kee jirti. Dubartii jechuun beekaa akka nu laallutti dhiiraaf dubartii wal kee jiran. Wayaan tun hojjetsiin gaabii taate gaabii gargar baaftee gam tokko uffattee gam tokko hin lakkifte gaabii waliin jirti. Dubartiif dhiirtii waliin jirti. Waan gadaa waan dhiirtii qabdu hundumaa dubartiin qabdi. Tanaaf dubartiin kee jirti. Tanaaf isa sirri kaayi. Tarii akkamiin mul'atu mee egaa yaada kanatti seenne yaada kaasuun keenya ooluti. Dubartiin qooda bal'aa keessaa qabdi naan jettanii jirtu. Kan argisiisuudhaaf fuullee kaa'ee jettanii jirtu. Mee waan ittiin mul'atan tartiibsitanii naa kaa'uu dandeessu? Isanii kaa'uu danda'a. Tole. Tokko dubartiin dhiirsa keessaa mul'atti jechuuni yoo abbaan niitiin gadaamojjii isiillee waan qabdi qabdi waan achi keessa isiillee qabdi qabdi. Tunaam niitii gadaamojjiiti. Abbaan asii hallachi qaba. Isiin asii aba qabdi. Gartee dubartiin yoo horatan yoo dubbatan dhiirti dubartii mari'attee mana mari'atti maaf horatti hin yaamne jechuun barbaachisu. Horatti wanni hin yaamnee fi hojiin gadaa keessa hojiin gadaa deemaa qabdi. Dadhabbii qabdi. Albulisaa jira. Waraan deemuu jira. Waan adda addaa jira. Dubartiin ammoo waan waaqa kenneef qabdi. Dhaliisaa jira. Ilmaan qabattee raasa buluu hin dandeettu. Ilmaan qabatteetiin gar fulaa warri dhiira deemcuuf deemuu hin dandeettu. Suni achi isii waan cufan maratanii sun qofaan dubartiin dhiirri caalaa iyyuu afaan maatiin silaa raayitii qabdi. Mirga qabdi. Mirga qabdi. Dubartiin deeman mirga qabdi. Dubartiin koriin dhuftu mana gaafatanii yoo feeti yoo dhuftellee isii dura kennanii yoomsun waan isii dubbatanii wanni isiin dubbattu wanni isiin himatti fakkeenya isiin waan reeppii himatte waan tokko naqaashi hin barbaachisu. Abbaan niitii fuudhee Oromoo keessa aadaa Oromoo keessaa beektaa dhiiraa fi dubartii dhiirsaaf niitiin gargar hin baatu. Gargar baay'isii hin jiru. Maan jennaan namichi namni jirutti namii jedhanii Oromoon Boorana hiikuu hin dandeettu. Maan nama wal qixxee dubartii hiittee hin dandeettu. Maan jennaan isiin ta'a gosaati. Horii waliin qabdan. Yoo namichi sun hin danda'ini isiitti horii sun bulcha. Abbaa dhiirsa. Dubartiin dhiirsa dhaalti.
Garte horii dhiirsi dhaaltu malee ijoolleen hin dhaaltu. Ijoolleen tiina horii kiyyarra hin dhaaltu. Niiti kiyyarra dhaala. Horii irra namni waan cuf dubbii qabisi. Nam nomination fakkeenya warra gadaa hojjaa fo'atanii gizee godiyyaa in gaafatan. Mana gaafatan. Namni sun nama akkam jedhanii gaafatan. Durillee laa gaafatan. Seerii ammoo adoo dubartii hin gaafatin jigelleen cuf hin jirti. Hin jira. Fakkeenya daawwee gobboo adoo dubartii hin gaafatin seera baase. Seera baasennaan ta daawwe daawwuma ta dubbe dubbuma. Wanni dubbe sun nu dhageettumaa itti nadhee. Nu waan sun hin fudhannu. Fudhatama dhoowwudha. Waan sun waan feetan taate hin fudhannu. Seeri sun hin jiga. Seeri isiin ta'in hin jiga. Tanaaf walqixxummaan waan akkasi cufaa jira. Maaf horinteen jechuun daa'imiin jira, harmiin jira, ijoolleen hin jirti. Kana sun hin barbaachisu. Ilarraatiin ilaalan. Ili duriitiin ilaalan. Sirna godayyaa irratti illee hin gaafatu naan jettan. Hin gaafatan. Maal mee wanti sun akkami? Akkam gaafatan seeta. Sirnichuu sirna akkami? Sinni kun amma goodi jechuun gizee naannoo yeroo gamme gugurdoo keessa nam egerii gadaa bulchu. Nam gada duri yaa'u filatan. Filachaan warri filatan kun gamme gurguddoo keessa filatanii huusi keessa hin jira. Ha filan kunini fakkeenya nami filanii nama 21 aada Boorana yaa'an bulan. Yaa jechuun beektaa yaa jechuun akkuma paarlamentii kan. Parlamenti. Ha guddayyaan hin jira, ha people representative hin jira, federal representative, house of representatives hin jiraan. Akkuma sun. Inna yoo filatan kana qara nami waan kan nominate godhu Booran cufa. Ammoo nami keessa nominate godhani. Fuudhaa nomination kan keessa gogeessuun qofa. Ha gizee sun paartii shanan jirti keessa gogeessuun paartii jechuudha. Paartii shanan keessa ta yeroon isii geet of keessa fo'atan dubartiin gaafatan eenyu gaafata warra fo'a sun yaa'u gaafata ayyuu gaafata adulaa gaafata abbaa gadaa gaafata nam mucaa eebelu sun fakkeenya hunonu waan ayyuu isaa maqaa dha'uu feena fo'achuu feena akkam jedhanii gaafatan in ta'uu jedhan maan jennaani abbaanu amal dansan qabu. Abbaanu biyya akka dansaa fiduu hin dandeenye. Inni nama dansaani, nama jajjabaani, nama farsadu, nama biyyaa dhaabatuuni tanaaf hin ta'edha. Inni fuudhee ta'uufii tolfate dubartii takkan jedhee jecha hin dhufu. Ta'uufii tolfate sun hin taatu jedha. Akkanaa warra heeggalchan goodiyyaayyu heeggalchan. Goodiyyaayyu heeggalchan. Gaaf fo'an kanaayyuu yeroo fo'an kana dubartii yaayyuu mana mari'atanii. Amma nama hedduu waan laalu maaf isiin dhuftee gaaddisintee gaaddisteete gaaddisaa baate waan biraatiin kunin herregiisii ammoo gaaddisa jira. Herregiisii. Filmaatuma san keessattuu qooda fudhatteerti jechuudha akka manatti. Fooyinsa kan keessa. Fudhattee jirti. Qooda fudhattee qood sun ammoo beekam qoodu maafa gartee wanni kun deenaamizimii qabdi. Jireenya alimichuuf deenaamizimii qaba. Maaf Oromoo waraqataan ballot voting maaf secret voting wanna akkasii jira hin jirtu hin barbaadu akkas herregu maan jennaan kennu wal amansiisan hin dhugeeffachiisan wanni dhugeeffachiisan kun maan anillee la dabsadde atillee la dabsatte win gartee atillee gammadaan deemta allee gammadaan deem wal dhugeeffachiisan jidduu hanyaaphii hin jiru kanaaf isi yaayyuu gaafatan eegiin gaafatin hin taatu. Sun qofaanin abbootiin gadaa ayyuun adda hor deemsuu jirtu yoo dubbiin sun dhibde hor dhaabte ankoria dhaabee galee niitiin mari'ata yoo dubbiin jajjabduun dhufte. Mari'achuudhaaf dhaaba. Isaan irratti gosu. Ankoria dhaabee inni angosaa kennan ayyuun hor dhaabuu danda'a guyyaa dhibiitti dhiisuu danda'a dhaabee odeeffate
waan herregisiin dhufteen kaan itti darate hawwii tolfate gumii dhiyeessuu danda'a. Waan jajjabdu isin mari'atanii sun qofaani ikoonomiillee mari'atanii abbaan lafa ka'ee abbaan warra sangaan gurguru goromsin gurguru namaan kennu kakeen naayis taatu malee qaraa hin mari'ataan qaraa hin mari'ataan manaatiin mari'ata. Bakka hundattuu mul'atu jechuu kanaaf. Tole fuullee isaa kitaaba irratti amma ayyoorraa ka'umsaan kaanee waan kana hundaa gubbanne keessi isaa gaafa gassee nugaa kitaabichi waa'ee dhimma hawaasummaa dhimma diinagdee yaadedha wanti isin barreessitan jiru. Booranaa fi sirna gadaa mee xiqqoo warra daawwataatiin wal barsiisaati. Booranni sirna gadaa keessatti sirni gadaa Booranaa Oromoon sirni isaa silaa tokkoma. Sirni tokkoma bakka bakkatti akkaataa raawwitiin garaagarummaa qabaachuu danda'a. Kanarraa mi'aa odeessinu. Amma diqqoo jala isii midhaasa. Tole. Oromo jechuun ijoollee ormaati. Ormaan namni tokko abbaan ormaa xaphi jedhan. Nami gari ammoo ori jedha. Nami gari waaqi jedha. Namichi tokkochi nadheen fuudhe niiti fuudhe niiti inni qaraa fuudhe dhiir dhalteef namichi maqaan Booraan itti baase niiti dhibiillee fuudhe maqaa itti baase Bareentu jedhe maqaa itti baase niiti amma mixxoota jedhanii Booraan dhalte obboleeyyan ammoo Boorantichi kana kan itti hangafa Gujiin hin jirti obboleeyyan isaa Wallaggichi hin jir Sidaamtichi hin jir Gujichi hin jir gartee warra kun ilmaan fulaalama eenyu dhale orma dhale ormi aati niitiin orma taqara eenyu mixo talammeessoo faayoon een dhalte bareedduu dhalte bareedduun kan Harargee ka jir dhalte ka oromticha Shawaa jir dhalte oromticha Karrayyuu jir dhalte warri kun amma nadhee lama gaaf sun bee kilaanii hin taane ansanii galchuu fedha gaaf sun kilaaniin gujichilleen gujicha nam tokko boorantichilleen booranticha nam tokko Wallaggichilleen Wallaggicha Shawichilleen Shawicha gabartichilleen gabarticha tokko warra kun hundumaa nadheen guurrate ijoollee hore hundi qaraa Oromoo akkisiin tokko dhufiisisii kan ammoo achi hin deemne ammoo dimokiraasii keesseen akkamiin gargar baay'ette na gaafatte Oromoo keessatti instituushiniin lama jira. Instituushiniin tokko instituushinii gadaa. Instituushinii gadaa jechuun fakkeenya warra yoo as ilaalte caasma isaati kun caaseffama isaati kun gadaa warri gadaa kun cihu warra fo'atan aadaa Oromoo keessaa namummaan tokkollee fo'ata malee akkasumas tangoon argatu kunin qaallu kunin warri fo'atameen warri dhaale gubbaa isii gumii jira gumiin dimokiraasii fi waan isa dubbannu kunin gadaani akkuma amma lafanallee taasanii waan poolitiksii waan ikoonoomii waan nagaa lafa hawaraana waan eelaa waan bisaanii waan relationship gosa dhibii waliin qaban walitti dhufeenya gosa biraa waliin qaban waan gosa biraa waliin qaban waan xaqlaala social life asii dhufte gadaa warri gadaa abbaan gadaa waan tokko waan fakkeenya worship godhan hin qabu tokkollee waan worship godhan hin jirtu kun mootummaa hooggansa paartii dur deemu kun ammoo wanni inni hojjetu qaalluun waan waaqa hajabanii
waa kadhatanii waaqa yaammatan qofa hojjetan. Kanaafi warri gamgam jiru. Abbaan gadaa hojii qaalluu keessa hin danda'u. Qaalluun hojii abbaa gadaa hojii ayyuu keessa hin danda'u. Yoom walitti dhufan gaaf waa kadhatan walitti dhufan. Gaafi waa kadhatan yoom abbaan gadaa yoo ganni torbe taa'e gan sadeessoo horodaa hidheetii yaa'an qaalluu bir dhufeetiin galma ijaaranii qaalluu waan jedhu allaa waa yakke transfaas waan an barkan yakke waan an gan saddeettan kan cufa haada malee ta'e na eebbisinarra dhiqii jedha. Gaafas dhufee kadhata guyyaa warri walitti duudu gaafas qofa. Gaafa aangoo isaa fixee darbuudhaaf deemu. Deemuuf hayamma adoon deemne ripeenti godheetiin deema. Gartee kuniin ammoo guyyaa horuuf isaa deemsisu horii keessaati. Horii haa gadaa gada jechuun qaramaan jechuu. Si dhiqos waan kan si qopheessoo. Tole. Gada jechuun qaallu shanani ladu shanan jenna gogees shanani gada sadeen gadaan sadeeni arbooreedhaan fiide top prime minister office akka booranaatti qaalluun akkasiin gada awaxxuu jedhan branch tokko yaa ofii qabdi adula ofii qabdi nam torba kaabineetii qabdi cuftinu hahoonni tuulee nam torba kaabineetii qabdi warri kunini warra check and balance abbaan gadaa hararra goruu malle wal to'atu gama to'atan isa to'atan ayyoot cufin to'atan haa to'atu kun cufa yoosii wayakkite fakkeen hojjaa abbaan gadaa wayakke qaraa yoo nagaa haani abbaa gadaa ati dhahiibdee ati dhar dubbattee ati akkanaan jechuu hin dandeettu qaraa aangoo sun irraa fuudhan. Aangoo sun irraa fuudhu jechuun maan seeta. Irra hin buqqisan. Hin buqqifta. Buqqiftee achiin duubatti himatta. Impeachment qaraa. Gartee haa buqqisan jechuun silxaan iyyuu irra fuudhan. Hin buqqisan jechuun. In qoodhabsanillee hin jedhan. Haa qoodhabsan jechuun akkam jechuun dubbiin ati dubbattu muraan qabdu. Ati bakka ati ordinary person. Oomaa dubbiin tante buufatiin qabdu. Eel irratti hin hojjettu, gosi irratti hin hojjettu, namallee irratti hin hojjettu. Otuma aangoo harka qabu iyyuu. Aangoo iyyuu irra fuudhanii qaraa gartee akka fakkeenya himachuu hin danda'an jedhan. Yemekkessas mafti qabaan sun irra fuudhan. Sun irra fuudhan duubatti amma himatta. Guyyaa tokko jira immoo dimokiraasii asi caqase. Guyyaa tokko jira. Guyyaan kun guyyaa gumii gaariidha. Gumiin beektaa gubbaa. Gumiin gubbaa. Gumiin as. Fakkeenya akka piraamidii kaan. Qaalluun gumii jira. Gumiitti tangafa. Abbaan gadaa gumiitti tangafa. Abbaan gadaa paartii gaafa sun ka gogeessaati. Gogeessuun gartaa haggan 40 sir deebisuuni. Ati gaafas mari malee gizechuuf gan dheeraa gan saddeeti ol dandeetteetiin abbaa gadaan taatu. Guyyaa tokkollee hin dabarsitu. Yoo taate ol gari diktaatorii taata. Afaan dhibii indispensabili taata. Namalee namni hojii hin jiru taatu. Kan dhowwan. Isi duuba gumigaa hoggeessan. Yoonni wayak gumigaa hoggeessan. Gumiin gaayoo gan abbaa gadaa tokko jennee gan saddeeti. Gan saddeet keessa gannaaf reessoo irratti horiyaaman. Kunam cheekii goote. Amma maal hojjetaa ture? Aadaa gamma maan hojjeta. Himadha am kuno. Namni sun wal qixxee. Himadha. Inni himatan minnillee gartee akkuma nama ordinaryiti. Inni himatan. Inni waan dansa hojjete hin dabra. Yoo dansa hojjetine waan hamtu hin hojjeta. Keessumattu yoo beektaa seeri cabse. Beektaa akka keenyatti akka Oromootti seeri waan cufaa oole. Seeri waan cufaa oole.
seeri waan qarii qab qarqarii qabeechuun waan ayyuun qab makkalii qabeechuun seeri abba gadaa irratti hojjetu iyyees macarrashaa irratti hin hojjetu. Olaantummaa seeraa yaada jedhu ibsan. Olaantummaa seeraa gartee seerii wanni cuuf seeri qabdi. Seeri saree jira. Seeri mukaa jira. Muka guddaatiin muriisaa aadaan ta'een hundatti hin kuttu. Dame irra cirachuu dandeetta. Seera. Atiin saree guddisuuf giddii hin qabdu. Wanni si giddeessan hin jirtu. Ammoo eegi saree guddifte qallabuun giddi. Seeraa sii tolcha. Seeri jabaa laafarratti hojjeta. Seeri jabaa laafarratti hojjeta. Kanaaf seeri waan cufaayyuu oole.